hundeeffama waldaalattuu hafuuraa waggaa lammaffaatiin nagaan isin geessiniin jecha. Egaa ayyaana kana ilaalchisuudhaan gareen Kwaariyyii Diidiyaa qophii isiniif qopheeffatan qabu. Qophii kana immoo wal duraa duubaan kan isiniif dhiyeessinudha. Qophii kana kan wal duraa duubaan isiniif dhiyeessu ana Daraartuu Dassaalanyii fi ana Raayyaa Tsaggaayedha. Qophiin keenya ammallee kan itti fufu yommuu ta'u, qophii keenya kan guyyaa irraa isiniif qabannee dhufne keeroogiraafii, diraamaa, keeroo fi baacoo fi walaloodha. Egaa kabajamtoota keenya immoo kana taasisuudhaan kan isiniif dhiyaatu keeroodha. Ijoollee irraa keeroogiraafii bareedaa ilaalee walitti deebinaa. Ammasitti turtiin keessan ammallee nu wajjin haa ta'u. Mana ke tana faya kofta